ijoollee ofiin altuun rukutamtee akka barbaadetti hancuun namarratti tufamee jaalatamee miti kaayyoo ofii maaf gana gad deebinee harka namaa eegganna maatiin kee har'a odoo itti deebite akka saree sanittis ilaalan firri kee oduu rakkatte akka saree sanittis ilaalan geessi darban jechuudha. Yoo rakkatte maraattuudha biyya arabaa maraattee dhufte siin jedhan malee namni qixxaa takkeen birrii takka si gargaaru jiru. Jabaadha hojjedhaa sinitti dhugaa rabbii warri mana madaamitii baatanii aidii mataa keessanii hojjechiifattanii anaa fakkeenya fi hoggaa afurin ture Dubaay keessa dhugaa rabbii guyyaa takkanaa dhufeen beeku waa'ee aidii hojjechiifachuu geemiin taphadhe geemii taphanaan damme geemii eega taphadhe aidii hojjechiifadhu naan jedhan abadan amala koo godhadhee tanaan madaami koo even wannoon adda addaa yoo jiraateyyuu naaf eeyyamin jedhaan bakka mirgas nan qaba eeyyama fudhachuudhaaf ji'a keessatti aar tokko fudhadhee bahuudhaaf nan danda'a. Hin dandeessan madaamii keessanii amalaan qabadha jaalalaan mo'adhaanii waan isiniin jedhame ejejamuuf baatan miti du'arra isin kana isiniif wayya ejejamtanii buluudhaaf harka namaatti bahuudhaaf dirqama koo dhiirri nu jiraachisuu hin qabu dirqama harka dhiiraatti jiraachuu hin qabnu. Nadam mata ofin nukulsini na animo durumanu yu jechuudhaani naga kamre dhugaa rabbi ijoollee dingadda nama kudhan ta'anii jechuudha biiroo keessatti agadanii asii hoteela mina hana jejeetana namni ijoollemtu na beenu fuudhanii dhaqan guyyaa sadi guyyaa afurteenya waan nyaannu dhabne birrii harkaan qabnu jedhanii asii hoteela wal hoteelatti irratti dawwalee fuudhanii geessanii ilaa kanatti gahaati jirti jechuudha shamarran keenya dhugaan siniin jedha waan baay'ee qabna waan dubbachuu hin dandeenye nama qofa irratti hin faradina ofii keenyaaf of madaaluu qabna dirqama nama wajjin hin dhaabbannu karoora waan ta'e tokko qabaachuutii qabna nama irratti hin faradina ebiluut akkas godhe ebiluut akkana godhe jechaa kan of miidhuu danda'u ofii keenya kaayyoo keenya kan nu miidhatii jiru sammuu keenya kan nu miidhatii jiru wantoota baay'eedhaan miidhamaatii jirra rakkina kana garuu namuu argaatiin jiru kanaaf waan hunda dubbachuun hin barbaachisu dhugaa rabbi. Midhaan sanillee nyaatanii hin dhukkubsatan ijoolleen sun jechuudha. Gadi ba'een dubbadde eenyutti hin dubbadda eenyutu furmaata sannaa laata? Koodeeti yabannaatish filiis damme በእግዚአብሔር መታው ፊን ዱኩብሲን ከንጅርቱ ማና ነማት ያደራ ረቢ በእናትሽ እረዲቲ መዚኮ ከንማዩ keessumaan osuma hubachuu yoo dandeenyu akkatti dubbannu akkatti waan jennu yoo gadi baanee dubbanne kan osoo ati jirtu jirma sirratti jireenya kee irratti guuruu kaatu baay'eetu jira. Sigala of jabeessaa jabaadhaanii dhiisaanii waan wantoota garaagaraa ofirraa dhiisaa. Kaayyoonii leenca dulloome hareena durreesseeti. Senegalaa dhiisaanii. Taasi dhukkubaashii dhiisi bakka dhiisi bishaan yeroo isaan akkasitti dubbatan sanii mi'uu qabadhee taa'ee dhaggeeffataatii ture. Maalaan gurrachaatii ture kamtu karaa sirrirra jira kamtu immoo waan hin taane dubbata kamtu immoo namummaa isaatiin ajeelaa jira isa jedhu dhaggeeffataatii ture keessa taa'ee jira. Namni dhugaa irratti hundaa'e waan qabatamaa tokko dubbata. Rakkina shamaraa akkuma isheetiif furmaata. Kanaaf dubbachuu hin dandeenye. Kanaaf keessa keenyatti buunya. Kanaaf keessa keenyatti dhiigna. Maaliif rakkinni kanuma keenya waan rakkinni keenya matuma keenya irraa nama biraati miti rakkina kan ofitti fiduu danda'u. Du'as kan fiduu danda'u suma mataa keeti. Dame matasi dhukkuba gaa matasi dhukkuba gaa namni biraa haasa'u caaltuudhaa fi hawwii tuulamtitti haasa'ame taraa qabadhaa toni gamme baga nagaa nuftee maayinis dubbadhume dura hin da'u maayee dubbadhu.
كيف ولا ديكادو تالو كيف ولا ديكادو بشان بكاي سريت يبنات شبك سبيت تنشيني يا عندما كيسني بنغاني سني جكني مريم غورانيمتي درت دبنا نورا ماي بيرنجرتو اوكي Dame haɗo ko bowni en nama en barbaci so. Takka ya so no ka guys. Rata ugam jayo tana obsu am warri ulfa itani. Warri itti anu no hin dubbanne akkasitti baane. Wanna feki ta'e tokko naasini gale. Ndolli tu maal keessa akka jirtu hin beektani sin. Ani amma dammee nama qaaman wal beennu nama walitti ufu. Dammeen na beekte jechuudha. Mijattiin tuni sababbiin isaa tokko an aaraa turte sababbii ID ishiitiif. Mijattiin tun yeroo lama nyaatamte ilma namaati wanna ta'eef ID'n ishii kun tastaakkalee hiriyaa ishii Suudii jirtu baay'ee jaalattu wayii qabdi. Ana maallaqa yeroo na gaafattu qubinnaan baaneen jedhee. ID ishiidha isumatu irraa fuudhee micumatu irraa fuudhee. ID ishii qaraamaa keessa seene guyyaa ani beekta yoo ta'e gaafa kaanseleshinii ta'u birrii 50 lakkaa. Yeroo kana oovarii irratti ufee birrii hin dhabdee kara hundumarraa hiriyoonni ishii hunduutti gaagalee achumaan hiriyaa ishii Saawudii jirtu yoo as jala jiraatte. Neema yikoottaa birrii dhistee waa'ee of ajjeestee dhistee dhugaa ishee barbaannu miidhagduun takkaammisaan dhugaan ishii baay'ee jira. Saafuu dhaggeeffadhu maaliif keenya takka galee wal jala dubbanna taananii dhugaa micayyoo ossaa jirtan isin ammas. Inni tokkoffaan intalli Saawudiirtu baxaami wal beekanii obbolummaatti wal tufanii ishii galchitanii iifan caalaa ishiin baay'ee beekte jechuudha waa'ee kanaa jechuudha. Birrii ergitee fi birriin duubatti jalaa deebi'ee balee birriin ishiitu naaf cufaa ittee natti himtee turte isinii gale. Garuu ulfaa namna warri jettanii no sababbii birriiti sababbii ishiin qaraamaa keessa galtee waraqaan ishiitiin hojjetame garuu birrii 3,000 moo akkana fidi jaanii. Mijattiin tun kaleessa ifa naannotti kofleetan bira darbi'a laayiviirra turte. Innaa wanna hin beekne tokko asirra baanee borcinee haasa'urraa dhugaa micayyoo warri dandeessan warri Dubaay keessa jirru walitti guuramne maallaqaanis taanan wal bira ejjennee dhugaan talaa baasu malee asirra teenye eebaluutuu kana ta'a. Arra maaliif hin baasiin deemin? Maaliif iddoo ishii reeffi ishii jiru maaliif hin deemin? Garuu hundi keenya birrii cufannee ilaalla. Nu hiriyoota jennee cufannee ilaalla. Almaan cimriidhaan dhugaa ishii dababbastanii teessa taa'aa jirtan. Asirraa garuu ishiitu ulfa dhiiraa jechuuf ajjeefti. Dhiiraas ta'uuf ajjeeftu jaalalatu nama ajjeesisiisaa bara. Asirra teenya wanna hin taane haasa'urra gumaa micayyoo teenya akkamitti baasnaa? Guruppii goranee ifan guruppii qabdi dammee. Guruppii rakkoo guruppii yerootti wal gargaaru hin qabnaatti. Achi keessatti wal guurree maaliif wal geenyee waa'ee kanaa hin naasofne. Arra garuu warri ishii waa'ee ishiitis hin beekne miidiyaarra warri waa'ee namaatis hin beekne jettanii wal marqaartan. Isinii galee micaanis firoo baay'ee hin beekna. Firoon hiriyaa ishiiti. Innis taana seera jala eeree seerri hiriyaa gaafatu. Anakka araarsaa afaantiin jira nama gugurdaa qabna bar Dubaay keessa. Garuu mee gisee tokko guruppii haasa'uu mokkora. Dhiiga micayyoo ossaarta. Isinii galee mijattiin tun dasitanyaa turte kaleessa. Wannan taane naaseenaa asirra baatanii dammeen guruppii qabda guruppii keessatti maki warra haasa'aa jiru kan. Yoo dandeenya maallaqa walitti buufnee bar baasii dhaabuu jechuun wanta baay'ee godhuu dandeenya bar. Dhugaa micayyoo baasuu dandeenya bar. Nu amma yoomitu wal soomnee dubartoonni teenya qaaliin akkatti nu jala uuman ji'a keessatti dubartoota meeqa abaa jirra dammee. Namni yeroo tokko wanna hin beekne irraa naaseenaa miidiyaa kanarra haadha obboleewwan qabdii bar maatii qabdii bar haadha qabdii bar isin nama haadha taatanii koomentii keessa hedduu nama jibbisiisan wanni isin nama arrabsaa jirtan.
Miikise tokko yaa guruppii qabna dammi haasaa guruppii irratti eenyu maaliif jiran eenyumaa kun jiran imbaasii deemnee ofii keenya gaafachaa hin jirru bar asumarra teenyee bakka leellis moojii moo'ichaa ergina warri jala jirtan imbaasiin deemtanii imbaasiin deemtanii imbaasii yaadii yeroo wal qabee tokko gaafanna eega mucayyoo teenyaa bahu. Meefanii keessa hin namni buutan tokko. Keessaan gadi balee fane ora. Ani siif abbu'aara. Yaadessa aadaa inni jilmataa dhaggeeffatee dubbatamaa yaaftan boolina biyyiin akka jedhamu. Qo'aa meedammee nattaa softu qo'aa weetti. Baasii namni deemuu hin dhiisne ijoolleen keenya sadii deemanii jiranii qulqulleessaa jiran. Namni dirqama namni hundi deemuu qabu. Nama sadii deemee yaadicha qulqulleeffataa jiran. Akkasumas immoo maqaa guutuu kan mucaatillee even agada walamuutitti jechuudha. Lookeeshiniin argameera kan mucaa. Alex gasti ergadhu. Yaadota garaagaraa waan Yammee taa'e bakka as gaa taa'e muti ga'e bakka keessa si haa gaafattu barbaadde. Nama hundi wajjin hin iyyiinsa. Dhugaa warri dhugaa mucayyootii hin obsitanii hima warri kaleessa ishee argitanii maal fi biyya kana keessa firiidamiitu jira dhugaa mucayyoo aabaatu hiriyoonni keessattuu warri itti dhiyaatan kaleessa guyyaa kaleessa wajjin turtan koota too haasaa akka beetii fa'a akka boonii fa'a wal bira jirtu wanna ta'eef kaleessa nu iddoo hojii loobaana wal argina. Nama dhugaa jirtu nutti himtee tamma mucuu kana dhooftee baatee jechuudha baarri koos gaafannan dhugaa rakkii mucuu nu gootee baate maal akka ishiin haftee beeku ganama garuu haqqii jirtu nutti haasaa turte. eenyu Amma sa'aatii kana keessee garuu miira keessa jirti maal akka taateen beeku yaa sodaachisanii hin beeku. Hawwiin hin jirti nu harrabsitee baate. Dhimmi sodaachisa jedhu hin jiru abbaa feete eenyummaan keessatti. keessatti ijaan nama sodaachistu hin jiru. ijoolleen keenya waan tokko na dhaggeeffadha please. Wanti isin yaaduutii qabdan nama ajandaa isin godhachuudhaaf of duukaa isin hiriirsu duuba hin deemina dhugaa kuni namoota hedduu gubbaadhaan laalatee ture dhugaa kiristoosin gubbaadhaan laalanii hin seenina bakka gastii nama sanii hin seenina gaaffisin gaafatina deebiillee laatina callisaanii deebiin gara hin argan keessan hojjedha dawwala gaafadha namoota itti dhiyaatan malee ati asirraan oo'ataa soofte asirraan kan namni biraa kan biraa taasaa ajandaa biraatu nurratti waan ta'eef ijoolleen keenya please of qaba. Yeraggaa watat qibee hawaxal jetti jarri. Qaqqaabbiin barnaatee keessatti sa'uudha. Dubbachuu qofti furmaata callisuun illee furmaata yeroo tokko tokko. Callisuun mataan isaa furmaata. Kiyyaa galchaa kiyyaa jedhan kiyyaa galchaanii. Akkuma dammi kun obsa godhadhu hundi keenya iyyuu baay'ee gaddinee jirra. Dhugaadhuma dubbachuu fi Laasim Dubaay kana keessatti seerri ni jira. Kaleechas ni jira, har'as ni jira. Inni kaleechatis seeraa inni har'aatillee seeruma. Seerri osoo jiru dhugaa namaa kan dabsaa jiru ijoolluma teenya. Kaleessas wantoota baay'ee ture. Dhugaa obboleewwan keenya namoota baay'ee dhabnan Dubaay kana keessatti. Senegalee. Kanaaf wanti irra qaqqabanillee hin jiru. Hamma tokko faani kanan dhaggeeffadhu yookiin bakka deemutti kanan dhaga'u mucaa galchuuniiraan mucaan galeeran. Okay. Hiriyaa mucayyoo tanaa erga ta'e gadi ba'ee qoodame gadi ba'ee deemi. Rakkinni ishii kanaadha. Hiriyaa jechuun kafana waliiti. Uffata waliiti. Qaamni isaanii tokkodha. Hiriyaa jechuun. Hiriyaa jedhanii taanayyuu namni guyyaa tokko biddeena tirirraa waliin nyaateeyyuu iccitii waliin ni beeka. Warri bakka tokko ta'anii waliin haasanii iccitii walii beeka. Rakkoo nama tokko namni wallaalu hin jiru.
hiriyaa erga walii ta'anii jechuudha. Abbaa manaatii fi haadha manaa boruutiif jedhanii erga waliin haasaanii rakkoo nama kanaa hin beeka. Isinii galee mucaan kun akkuma yeroo sanaan dura qabbanneen Dubaay kanas keessatti boqattu ijoollee biratti boqatti miidiyaa kanatti gadi fidanii maal taate jedhanii rakkoo ishee akka gisee san gaafatani mucaa kana dhiyeessanii maal rakkoo hin gaafatin. Rakkinni ishiin ittiin of ajjeesteef maal jedhanii namni gaafate jira. Miidiyaa irratti illee shiffinne warri isaan firaatis warri hiriyaatis warri ishiif firaa warri ishiif hiriyaa inni kaleessa waliin gabataa tokko nyaata sun eessa dhaqan isaan? Maaliif shokiin barbaachise karaa keessaa karaa